Ammaan booda si amanee sirnatti hin kennu wanis. Allahu Akbar! Takbiir! Takbiir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Inni dhufee jira. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهم dura galanni Rabbii keenyaaf haa ga'u. Rabbii guyyaa har'aa kana eeybaa masgiida magaalaa Dadar, aanaa Dadar jechuu dandeenya. Rabbii eeyba kanarra waliin nu fide, alhamdulillah. Obboleeyyan keenya warra biyyaa, warra masgiida kanaaf lafee duydaa taatan, rakkoo fi bal'oo, maal qal'oo fi maal bal'oo, lukkurraa hamma lubbutti masgiida kanaaf bu'aa buuftan, warri biyyaa, Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Hawaasni keenya ka biyya alaa jiru, Ameerikaas ta'ee Awustiraaliyaa, Kanadaa, ka manguddoon irraa bakka buutee asirratti salaamtaa isaanii nuu himte, jarri sun hundi fira kiyyaa, warra mana isaanii ture, warra ganda isaanii ture. Rabbi jazaa gurguddoo isaanii haa kafalu jechuu barbaade. Warra biyyarraa baane jedhee ganda fi irraanfatiin, warra biyya alaa jirra jedhee magaalaa isaan irraanfatiin, ashaaraa guddoo tana hawaasa biyyaa wajji tahanii ashaaraa guddoo umritti hin dhabamne tana bakka kana kaayan, ummata biyyaa wajjiin bakka isaan jiranitti jazaa Rabbi isaanii haa kafalu. Alaamanaa fi maatii waatii waan qaban wajji Rabbi isaan haa tiisu. Hawaasa keenya warra Dadar, warra Dadar, mee sagalee biroo dhaabaame wayin isinii mudeera. Guyyaan har'aa Dadariif guyyaa seenan abboota itti haara yoomte. Guyyaan kun guyyaa sani. Laga kana, laga Soqaa kana, namni laga Soqaa kana baheetuma Dadar himata. Ani eeguman Soqaa dhaqee warra biyya maqaa balleesse jeen isin ganda achitti argee. Laga Soqaatii dhuftanii Dadar himattanii, laga guddaa sana awwaaltanii jeen. Guyyaan har'aa guyyaa seenan abbootaa itti haara yoomte. Guyyaa abboonni laga kana ayyaamamaa turan, biyya tana ayyaamamaa turan, ganda abaluu ja'a yaamaa turan, biyya abaluu ja'anii yaamaa turan. Guyyaa har'a lafeen jara sanii ilmaan isaan akaakoo ta'aniif guyyaa seenan itti haara yoomte katabinaatti hima. Guyyaan har'aa masgiida ijaaruu qofaami. Masgiida qofaami guyyaan har'aa. Guyyaan har'aa guyyaa seenan abba akaakuu abaabuu warra Dadarii fi laga Soqaa guyyaa itti haara yoomte katabinaatti himan. Har'a ilmaan har'a jiru. Biyya keessa jirus tahee, ka biyya alaa jirus tahee, ilmaan har'a jiru guyyaa seenaa abbootaa warra dachii tanarra jiraachaa ture, maqaa gurguddaa, ma'aragii, maqaa ulfinaatiin dachii tanarra yaamamaa ture, ammoo hawaan jabduu akkasii odon kaayin deeman, har'a guyyaa san seenaa haarayoomsinee akkasin daakatame. Akkana ilmaan jechuun ilmaan seenaa haarayoomsu, ilmaan jechuun ilma seenaa hojjetu. Warri Dadar bakka fedhe haa jiraatu, warra seenaa haarayoomsee akkasi qabadhu. Namni tokko waan nu qaraasise asirratti, namni yoo wal qabate, hawaasni tokko yoo wal dhagaye, yoo wal jala deeme, wanni inni goone akka hin jirrellee hawaasa birolleef qaraatii ta'e guyyaan har'aatii akkasii qabadhu. Masgiida kana qofaan amanni sadeenii fi afranii fi shanan dabre kun ka biyya oborraa tanaati yoo jaan soballeen ta'uu hinaaffillee qabnu beeki. Nuti gandan qabnu, kutaan qabnu, biyyan qabnu, biyya namni laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah namni jecha kana jiru, biyyi inni jiru hundi biyya teenya akkasii qaban. Biyya zamanni kun ka oborraati wanni siin jeef, ka biyya oborraati wanni jeef, oborraa gosaan baanu, biyyan baana. Hin dogoggorin, dubbii fi moluu yeroo nama miliqxeen argan jira. Yaa miskiina, wallah. Karaa isfaaltii kana yoo deemne masgiida Qobboo agarra, ka Beeytal Maqdis fakkaata. Biyya oborraati moo biyya oborraatiini? Haarramillee yoo dhayne, magaalaa xiqqoo fuula adurreen geenye sun, masgiinni isii keessa dhaabbatu kanarra gudda malee kanarra xiqqaa miti. Akkasi katabadhu duuba. Magaalaa Baraadaa yoo dhayne, oborraami oborraa biyyaatiin baane, ka gosaatiin. Allahu Akbar! Magaalaa Baroodaa yoo dhayne, masgiida magaalaa san keessaa irra itti dheeraa, fooqin irra itti dheertuuta masgiidaati akkasi katabe. Akkanaaniin amanni shanan dabre kun ka biyya oborraati wanni sii jeef kanaafi. Hawaasni bifa kanaan masgiida amma bakka jirru kanatti namnillee na wakkaluu baatu, masgiida Qobbootiif, hakaarramilleetiif, habaroodaatiif kanarratti ilaalee wajji eebbifnee jiru nuti har'atu. Keenya lakkii irra deebi'annaa sheekoo Babbaa yoo jaan, nuti guyyaa sanii sinuma dhufnatu. Seenaa dhabee hin dogoggorin, ashaaraa dhabee namu ashaaraa kaa'u jira beek. Har'a gaafa ilmaan akaakoo ta'u irratti ashaaraan masaajida gurguddaa, fi buyuutin azina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwwi wal asal rijalun Allahu Akbar! la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah fi buyuutin azina Allah an turfa'a. Mana bareeffamee ijaaramu Rabbiin ajaje, akka magaalaa keessaa mul'atu Rabbiin ajaje. Mana san innamaa ya'muru masaajid Allah man aamana billahi wal yawmil aakhir. Namni horii mana kana baasuu danda'u, namni yaada isaa mana kana gumaachuu danda'u, nama Rabbitti amanee jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Galatooma namni qooda irraa qabu, galatoon namni yaada bareedaa as keessaa qabu, galatoon namni maallaqa as keessaa qabu, galatoon namni humna as keessaa qabu, galatoon namni guyyaa tokko haawwan kiyya buna dhaabdee bakka kana fidde, galatoon, galata Rabbi si haa qabu. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها. ربي بلا. Isinii jira akkasi beeka. Qarshii takka samana kana keessa jirtu dheeraa Rabbii khaznaa Rabbii keessa jirti. Guyyaa ati hisaaba irra rakkatte Rabbi irraa harkachuu keessa akkasi beekin. Masgiinni amma qajeeloo dhaggeeffadha. Masgiinni madrasaa yaama. Miskiina wallaahi. Masgiida finnee eebbifne waan gama Rabbii kana firraa xumurre yoo jette warra dadarri dogoggortee beeku. Sun lama guddinaa, sun lama barnootaa, amma miila tokko irra keenye ganaadha sun lama horreen finne akkasii beekaatu. Allahu Akbar. Miila tokko darajaa durarra miila keenya jirra. Masgiida kanatti nama salaatu tolchuun dirqama keenya moo dirqama keenyaami? Masgiida goggogaani nama keessa salaatu tolchuun dirqama keenya. San argachuuf ammoo madrasaan jiraatuu qaba masgiida bira. Bakki Quraanatti haffazan jiraatu qaba. Akkuma masgiida irratti wal gargaarre, akkuma masgiida irratti xiqqoo guddoo baafne, madrasa irrattis xiqqoo guddoo akka baafnu dhaamsa isinii dabarsa. Namni wal gargaare waan hin dalayne hin qabu. Maal ta'e jedhu kun? Kore. Dhaabi achuma dhaabi. Amma dhageessanii gama kiyya deebi'aa hoggutan isinirraa dhaabuuf hin deemaani. Masgiinni madrasa barbaada. Akka ijaaruu dandeenyu agarsiifne moo agarsiifne? Namni madrasa masgiida ijaare fooqii tana ijaare jalarraa kaasee ilaa gubbaa ijaare madrasaa ni dadhaba. Tokkummaa tanaan wal dhaga'iinsa kanaan wal dhaga'iinsa irra keessa fi alatti wal dhageenye kana warri dadar nama kuurii kana uru Rabbi nurraa haa qabu. Nama tokkummaa kana diigu Rabbi nurraa haa qabu. Wanni irra dadari asirra daleenye kun waata nam tokkootii miti dhaloota kanaa dhufuuti. Humna oowwituu tanaan osoon qabbanooyne madrasa dabarraa naa katabidu. Allahu Akbar. Kana qofaami. Qaamni amma wal qabate kun warri biyya alaatiin dhuma isinis qajeeloo dhaggeeffata. Qaamni amma dadari irratti wal qabate kun maskiina kana qofatti osoo hin dhaabbatin mana waan uummanni kun itti haajamu waan magaalaan tun itti haajamtu mana madrasaa bira.